Egaa akka mul'atan dhaggeeffattoota keenyaa qophii addaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Qophii keenya hanga xumuraa nu wajjin hordofaan affeerraa kenna. Egaa qopheessaan ana Kadir Nuureeti akkasumas qophaayaan immoo Tolchaa Huseen Maddaati. Qophii kana akka itti aanutti hordofaa. Abaa'oon qofti ka Oromooti miti. Kaafaa'oon qofti ka Oromooti miti. Abaa'oon qofti ka Oromooti miti. Hunduu ka Oromooti. Oromoon gariin Paabaa'oo jaalata, Oromoon gariin Kaafaa'oo jaalata, Oromoon gariin Abaa'oo jaalataa jechuudha. Kamtu akka irra jaalatama qabu, kamtu akka irra fudhatama qabu filannoon haa dhufu, filannoon haa mirkaneessu. Garuu mootu dhugaa irraa dabuun hin barbaachisu. Badii kaleessa Jeneraal Kamaal Galchuu keessaa namni badii takka jedheetiin hin natti mujira. Waa'ee Amnesty International Jeneraal ka dubbatee mootummallee sirriin jiru warri bosona jirullee sirriin jiru. Lubbuun Oromoo qaama kanneen jidduu lamaanitti ba'aa jira. Wanti kun soba namni jedhu jira. Hin jiru jechuudha. Wanti kun hundi maaliif deema? Sababaan duulli kun gaggeeffamuuf maa inni? Oromoon gamtaan maaliif diigame jedhee akka hin gaafanne dubbii tana dhoysuudhaaf. Icciitiin sabaatu baasee jiran icciitiin sabaa ka Oromoon hin beekne kaminni icciitiin sabaa ka saba jala dhokatu kaminni icciitiin keessan ka bilisiginnaan hin beekne kaminni waan ati Facebook gubbaa oltu beektu caalaa Dr. Abiyyi waa'ee gamtaa kana quba qaba. Waan nuti keessa ollee bullu kana karaa damee basaasa isaatiin quba qaba. Icciitiin ati bilisiginnaa jala dhoysitu tokko illee hin jiru. Ila maal seete Tolchaa Huseen Maddaa abaa olleen kaafaa olleen paabaa olleen dhugaadha. Eenyu akka caalu ummanni filateen agarsiifne jette dhugaadha. Ummanni hundaayyuu ni jaalata. Tokko jaalatee tokko hin dhiifne. Adiidha. Hundaayyuu ni jaalata kenna. Garuu paabaa'oo fi kaafaa'oo fi abaa'oon osoo tokkummaa hin diigin maaltu paabaa'oo diisisee keessaa baase? Paabaa'oon addatti ormummaa addaa qabamoo? Paabaa'oon aangoo addaa qabamoo? Murni paabaa'oo qofa paartilee kana lamaan keessa adda isa baase maalinni? Kaafaa'oo fi abaa'oon akkamitti tokko ta'an? Akkamitti isaan walii galan? Kanaan akkamitti walii galuu dadhaban? Icciitii sabaa hin baafnee jette. Icciitii sabaa bilisiginnaan ka hin beekne kamtu jiraa jette. Icciitii jara ka bilisiginnaan hin beekne kamtu jiraa jette. Kana jechuun bilisiginaadhaaf icciitii isintu qoodaa jira jechuudha. Dubbiin laafaadha kan namni biraa ka qoodaa fi jiru yookiin ka icciitii jara jidduu sadiin sanitti achitti jiru. Ka tokkochuu gabbee ka dubbatan agarra jechuudha. Bilisiginnaanis waan icciitii jaraan dubbanna jechuudha. Bilisiginnaa kara duutu jawaarimu. Kana jechuun icciitii sabaa yookiin icciitii paartiilee Oromoo ka achiin ga'aa jiru paartii paabaa'ooti jechuudha. Waliin somnu ifa walitti himnaa jechuudha. Ila Tolchaa Huseen Maddaa maal seete icciitiin saba jalaa dhokatu wanni saba hin aarsu wanni sabaaf hin taane kamiyyuu wanni saba dallansiisu wanni namaaf nama walitti buusu kamiyyuu har'as boru saba jalaa dhokachuu qaba. Waan saba gammachiisuu qofa gabaasuu qabda. Saba kana tokkoomsuudhaaf icciitii sabaati haqa jetteetiin waan saba kana diinumsu yookiin wallolchiisu yoo gadi baafte kun icciitiin hin baane. Yoo namni wal qoqqoodu yoo namni wal jibbe kun icciitiin hin baane har'a akka kaleessaa jirra waliin qoqqoodne har'umtana nummaan ijoolleen arsii wal lolaan jirru. Kun icciitii miti kun icciitii sabaati miti. Bilisiginnaa waan lolchiisu dadhabdee ayyaan jirtu kun icciitii guddaa miti. Kun icciitii waan nama lolchiisu miti. Kaleessa gaaf kaan OMN sagalee isaa irraa mure bakka icciitii san namni wal qoqqoodee wal lolee nu guutuun gosa tokko akka tokkotti mormannee jechuudha gaaf san. Har'a garuu sagalee isaa guutuu gadi yeroo baasan wal qoodne wal hin qoodne kun icciitii miti kun kabiraati miti. Eedidha har'as borus dhugaas ta'e dharas ta'e wanti saba qoqqoodu wanti nama dallansiisee namaaf nama walitti buusu icciitii sabaati dhoofamuu qaba liqimsiin jedha gara lammataatti darbina. Kana maaliif hin gaafanne namni tokkummaa Oromootiif yaadu? Namni tokkummaa Oromootiif yaadu waa'een gamtaa dhaabota sadiinii maaliif isa yaachisuu dhabe? Namni tokkummaa Oromootiif yaadu waa'een tokkummaa jara kanaa maaliif isa yaaddessuu dhabe? Namni tokkummaa Oromootiif yaadu gaafii dhugaa ta alaala jirtu ta ifaan ifatti mul'attu tana maaliif gaafachuu dhabe? Laali Tolchaa Huseen Maddaa namni tokkummaa Oromootiif hin dhaabbanne yookiin namni tokkummaa Oromootiif hin falmine akka keessan kanatti akka paartii paabaa'oo kanatti alagaadhaan walii galee alagaadhaan wajjin mari'atan. Nuti tokkummaadha. Har'as paabaa'oo abaa'oo fi kaafaa'oon tokko ta'anii jiran. Ka tokko hin ta'in har'as paabaa'oodha Kamaal Galchuuti iraasii isaati mataa isaati. Namni tokkummaa hin feene paabaa'oodha yookiin Kamaal Galchuuti dhugaa jirtu sitti osoo tokkummaa fedhee jararraa hin fagaatu. Jarri maaliif tokkummaan isaanii maa diigame? Jarri tokkummaan isaanii maa tokko ta'an inni maaliif keessaa bahe? Waan fedhe jalaa haa xiqqeessan haa guddisan Oromummaaf dhaabbadhe Oromoof dhaabbadhe jedhee maaliif sanumatti obsee hin cal'isne? Maaltu asiin isa ga'e? Maaltu icciitii kana bar icciitii arsiin garatti nyaattee liqimsuu beekti malee icciitii kana hin beektu. Ayyee amma gaafiitti aanutti tari. Kun maaliif akka ta'e? Lammaffaa ummati Oromoo maal gaafataa turre?
ati maal barbaadaa turte an maal barbaadaa ture ummanni oromoo hundi maal barbaadaa ture maal gaafachaa turre hoo paartileen oromoo tokko nuuf ta'aadha tokko taanu malee hin injifannu tokko nu ta'aadha Abiyyi Ahmad ilma Minilik lammaffaadha tokko nu ta'aadha namtichoo kana tokko taanee ofirraa kuffisnu malee kophaa deemne injifachuu hin dandeenyu tokko nu ta'aadha tolchaa Hussein Madda tokko taanee wajjin mari'annaadha uummanni oromootis akkati tokkummaa oromoo kana keessaa ka paartilee keessaa dhiitatee baay'isuun eenyunni tan irra deebi'iiti ifa nuu godhi irra deebi'iiti jechuudha irra deebi'iiti ifa nuu godhi tokkummaa paartilee keessaa namni dhiitatee keessaa bahe eenyunni abaa'utu keessaa bahe moo kafaatu keessaa bahe moo paabaa'utu keessaa bahe eenyu feenutu wajjin jedhama eenyutu keessaa bahe hayyee anaafatis kafaa'utu qaan jirru abaa'oo fi kafaa paabaa'oo dha inni kawallolle abaa'ummaa achi tafe kafa paabaa'ummaa achi dheesse eenyutu keessaa bahe tokkummaa kana eenyutu fedhe amma bareesin ummata oromootiin mormu jirtan malee yookiin dhaabasanii nimti kan mormutti jirtan barfaallaa mee dubbii keessan keessa deebi'aati ilaala. Egaa qophii itti aanu akka itti aanuti isiniif dhiyeessaa ammaaf asumarratti isin dhaaba.